Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyoon tokko, Ameen. Ibiddaan isin cuuphaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa 16. Bagaa ayyaana cuuphaa Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos bara 2018 yaadannoo isaatiin nagaa fi jaalalaan warra isatti amantan hundaan isin ga'e. Dubbii kana kan dubbatee Yohaannis cuuphaa yogguu ta'u, dubbii kana mooyyuu kan nuuf katabee Wangeelichaa fi hojii duukaa bu'ootaa kan katabe qulqulluu Luqaasidha. Wangeelli Luqaas boqonnaa 24 kan of keessaa qabu yogguu ta'u, kutaa jalqabaa kanarratti kan ilaallu waa'ee dhalachuu Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoositti aansee waa'ee cuuphamuu Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan keessatti ilaalludha. Dubbiin sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Ani bishaaninan isin cuupha. Inni ana booda dhufu garuu ana irra ni jabaata. Hidhaa kophee isaatuu hiikuudhaaf kan anaaf hin taane dhufaa jira. Inni hafuura qulqulluu fi ibiddaan isin cuupha. Ooddii isaa keessatti midhaan kan ittiin qulqulleessu hafarsaa isaa of harkaa qaba. Midhaan isa qulqulleeffames gombisaa ittiin sassaabatu, hibbiqii isaa garuu ibidda hin dhaamneen ni gubaa jedha. Dubbii kana keessatti Waaqayyo yogguu nu gargaare ayyaana cuuphaa maaliif kabajnaa kan jedhu ni ilaalla. Lammata mooyyuu cuuphaan nuuf maalidha? Gooftaanis maaliif cuuphamee? Qabxiiwwan jedhu ilaallee barumsa keenya ni goolabna. Gooftaan Kiristoos hunduma keenya wajjinaa ta'u. Kiristoos biyya lafaa kanaa akka isheen cubbuudhaan hin banneef cubburraa baraaruudhaaf Addaam abbaa keenya isa dogoggoree tureef, isa badee tureef, isa Daabiloos waadaa galchisiifate, waadaan inni galchisiifate sunis har'aa eegaleetoo ani garbicha Daabiloos kan jedhu mallattoo inni kenneef sana, mallattoo sana fuudhee laga Yordaanos keessa akka awwaalee ni argina jechuudha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos samiirraa bu'ee akkuma qulqulluu Yaaqoob inni Suruug dubbate samiirraa bu'ee qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraa dhalatee laga Yordaanositti cuuphamuudhaaf akka dhufe ni argina. Egaa Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos waa'ee cuuphaa wajjin wal qabate wanti nuti hubachuu qabnu cuuphaan iccitii mana kiristiyaanaa jiran keessaa kan irra hin deebi'amne ta'eetoo isa jalqabaa fi isa tokkodha. Maaliif yogguu jenne qulqulluu Phaawulos gara warra Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti cuuphaanii takkittiidha jedhee dubbatee jira. Cuuphaan takkittiidha kan irra hin deebi'amne waan ta'eef takkittii akka ta'e nutti himaa jechuudha. Akkasumas qulqulloonni 150 Isiyaa ishee xiqqeettiitti yookaan Qusxunxuniyaatti walitti qabamuudhaan bara 381 cuuphaan takkittii akka taate, cuuphaan sunis wana'aamman bahaattii ximqat ለስርየተ ኃጢአት cuuphaa takkittiitti ni amanna kan cubbuu haqamsiistus jedhaniitoo isaan abbootiin keenya dubbatan sun cuuphaa takkittii akka taate nutti argisiisa jechuudha. Kanaaf cuuphaan kun tokkittii akka taate kan irra deebi'amte akka hin taane kan Waaqayyo tokkittii godhee nuu kenne sababa isaa ni qabna jechuudha. Cuuphaan kan hundeesse Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Innis karaa sadiin jechuudha. Inni jalqabaa barumsaan. Maaliif Gooftaan gara biyya lafaa kanatti yogguu dhufu du'ee fayyisuu qofa otoo hin taane barsiisetis dursee yookaan dursaa ta'uu argisiisee jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf Gooftaan keenya inni jalqaba karaa cuuphaa itti hundeesse keessaa inni tokko barsiisuudhaan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti dhuguman isinitti hima. Eenyu illee bishaanii fi hafuura qulqulluudhaan yoo dhalachuu baate mootummaa Waaqayyootti galuu hin danda'u jechuudhaan barsiiseera jechuudha. Yoo maal ta'e malee yoo hafuuraa fi bishaan qulqulluurraa dhalachuu baate, hafuura qulqulluu fi bishaanirraa dhalachuu baate malee gara mootummaa Waaqayyootti galuu hin danda'u jechuudhaan barsiisee jira jechuudha. Maaliif
kuuwwan isaanii warri isa duuka bu'an barataniitu akka barsiisaniif gooftaan bifa kanaan barsiisee jira. Inni lammaffaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ajajaan cuuphaa bu'uree jira jechuudha. Isa kanarratti wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti egaa dhaqaa maqaa abbaatiin, maqaa ilmaatiin, maqaa hafuura qulqulluutiin cuuphatii saba hundumaa duuka bu'oota koo taasisaa. Duuka bu'oota koo taasisaa. Na duuka akka bu'an, gara jireenyaatti akka dhufan, maqaa abbaatiin, maqaa ilmaatiin, maqaa hafuura qulqulluutiin cuuphatii saba hundumaa duuka bu'oota koo taasisaa jechuudhaan ajajaan cuuphaa hundeessee jira jechuudha. Inni sadaffaan gochaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barumsaan, ajajaan, kallattii hundaan waaqa dursaa waan ta'eef, waaqa barsiisaa waan ta'eef, waaqa gorsaa waan ta'eef, waaqa ajaa'ibaa waan ta'eef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa kana gochaan cuuphaa bu'uree jira jechuudha. Maaliif yogguu jenne wangeela Maarqos boqonnaa 1 lakkoofsa 11, wangeela Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 35, akkasumas faarsaa Daawit boqonnaa 2 lakkoofsa 7 irratti dubbii argannu ni jira jechuudha. Yesuus cuuphame bishaanicha keessaa akkuma ba'een kunoo bantiiwwan waaqaa hundinuu jedhe. Bantiiwwan waaqaa hundinuu ni banaman. Achumaanis hafuurri Waaqayyoo akka guuggeetti dhufee irra bu'e jechuudhaan dubbate. Maaliif yogguu jenne gochaan ofiisaatii laga Yordaanos baddaadhaa lama taatee dhufti, bakka inni itti keessa dhaabate sana maal taati? Tokko taati jechuudha. Kana warra amananii fi warra hin amanne, warra ahzaabota tokko godhe jechuudha. Bakka tokkotti godhe. Lammata gooftaan keenya Yesuus Kiristoos laga Yordaanos kana keessa yookaan waaqa kan ta'e, gonkumaa waaqa, gonkumaan nama kan ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos laga kana keessa yogguu dhaabatu lagichi kun ni daffee jedha. Abbootiin keenya yogguu dubbatan maaliif? Ibidda labooba kan ta'e kirubeelii fi suraafeel kan sodaadhaan fuuldura isaa dhaabatan. Kirubeelii fi suraafeel ibiddi isaa kan nama gubu, laboobni isaa kan nama gubu, waaqa gonka kan ta'e, gonka nama kan ta'e bishaan keessa kan dhaabate sun karaa biraatiin seera uumamaa irratti akkuma dubbatu hafuurri Waaqayyoo bishaanirra bule akkuma jedhu hafuurawwan bishaanirra yeroo bara uumamaa sana burqaawwan, laggeenwwan, garbiiwwan, haroowwan yogguu uumaman hafuurri Waaqayyoo irra ture san kan gadi jiru Wuqiyaanos jedhee, kan ol jiru Haanos jedhee kan uume sun hafuurri isaa kan irra bule sana amma mooyyuu laga Yordaanos keessa dhaabachuudhaan hafuura isa kana haaressee jira jechuudha. Kanaaf namoonni yogguu cuuphaman kan ittiin fayyan, kanaaf namoonni yogguu cuuphaman tsabalaan kan fayyan jechuudha. Kanaaf as keessa dhaabachuudhaan gochaan ilmi bishaan keessa dhaabatee gonkumaa nama, gonkumaa waaqa kan ta'e, ilmi Kiristoos kan jedhame maqaansaa ilma Maariyaam kan ta'e, inni immoo ilma Waaqayyoo kan ta'e, addunyaan otoo hin uumamin dura haadha malee abbaa irraa, addunyaan erga uumamee booddee abbaa malee haadha irraa dubaroo Maariyaam irraa dhalatee kan foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu fudhatee laga Yordaanos keessa dhaabate sun Iyyasuus Kiristoos kan jedhame sun laga Yordaanos keessa kan dhaabate yogguu inni uumaa uumtotaa kan ta'e, gooftaa gooftotaa kan ta'e, waaqa waaqotaa kan ta'e sun bishaan sun ni danfite jechuudha. Yogguu kanatti abbaan immooyyuu samiin banamee ilmi koo inni ani jaalladhu isa kana immooyyuu dhagahaa kanan ittiin gammadu jedhe. Kanaaf bifa kana sadeeniin gooftaan cuuphaa nutti argisiisee hundeessee barsiisee jira jechuudha. Sababbii kana sadiidha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sababa gooftaan keenya cuuphaa itti raawwate yookaan karaawwan sababa gooftaan keenya cuuphaa itti raawwate sadi ilaallee barumsa keenya ni xumurra. Inni tokkoffaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ጥምቀቱን የፈጸመበት ዋና ምክንያቶች በሶስት መንገዶች አረጋግጧል። ከራስ አዲን ሙልሴ ይራቹ ከራስ አዲን ወንትንት ሙልቴፍ እኒ ማሊድ አጀኔ ኢላሉን ራኤገም እኒ ጀልቀባ ጎፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ከራን እኒ ትራወተ እጭቲ ኢሳ ሙልሱዳፍ እጭቲን እኒ ሙልአቱ ኩን እኒ ጀልቀባ ተኩማ ሰዱማ ከንጀኑ ኩን ከነዱራ አቦታ ኬኛ አብርሃሚፍ አቦታ ኬኛ ከራ ገረገራቲን
mul'achaa ture. Garuu akkam akka ta'e, akkamitti akka ta'e, tokkummaaf sadummaan akkam akka ta'e, qaaman ta'e, hojiidhaan ta'e, aangoodhaan ta'e akkamitti adda baasne hin beeknu tureeti. Amma garuu isa kana ifa gochuudhaaf tokkummaa isaanii mul'ise jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti Iyyesuus bishaan keessaa erga ba'ee booddee samiin ni baname. Abbaanis sagalee baddaadhaa ni dhageessise. Ilmi koo inni nani jaalladhu isa kanaadhaa jedhe. Abbaan samiidhaa, ilmi bishaan keessaa, hafuurri qulqulluun immoo bifa guugeetiin tokkummaa fi sadummaadhaan bakka kanatti argamanii jiru jechuudha. Tokkummaadhaan inni nani jaalladhu, inni nani kabaju, ilmi koo isa kana jedhee jira. Abbaani ilmi immoo bishaan keessa dhaabatee abbaa isaa kabajee jira. Hafuurri qulqulluun immoo bifa guugeetiin isarra bu'ee jira jechuudha. Inni lammaffaan barumsaa fi kasoomina akkasumas dursummaa argisiisuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos cuuphamee jira jechuudha malee gooftaan keenya cubbuu qabaatee, badii qabaatee, hir'ina qabaatee, gadi deebi'ummaa qabaatee, xinnaa ta'ee miti kan cuuphame Kiristoos. Nu barsiisuudhaaf, nu gorsuudhaaf, gadi of qabuudhaaf jechuudha Kiristoos kan cuuphame. Kanaadhaaf inni yaadattu yogguu ta'e raajichi Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 9 irratti akkamitti akka inni reebame, akkamitti akka inni qabame, yogguu qabamus akkamitti akka callise, waaqa kan ta'e, gooftaa gooftotaa kan ta'e, uumaa uumtotaa kan ta'e, teessoon samii isaa biyyi lafaa immoo dhaabbii isaa kan ta'e sun akkamitti akka inni callise ni argina jechuudha. Barsiisuudhaaf malee gooftaa waan hundaayyuu akka ta'e ni argina jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 13 irratti barsiisaa ta'uudhaaf yookaan inni barsiisuuf akka dhufe ni argina jechuudha. Akkas jedha. እናንተ መምህርና ጌታ ትሉኛላችሁ እስኒ በርሲሳፊ ጎፍታ ናንጀቱ እንዲሁም ነኝ አኒስ አኩመ ከና መልካም ትላላችሁ እንዲሁም ነኝ ጋሪስ ናንጀቱ አኩመ ከና እንግዲህ ጌታና መምህር ስሆን እነግራችኋለሁ ኤጋ አንስንተኒማ ጎፍታፊ በርሲሳ አከንተ ኦቱን ጅሩ አንሞዩ ሚለ ኬሰናን ዲቃ ጀደ አርጊታኒ barsiisuudhaaf jechuudha. Maaliif kan cuuphame cubbuu qabaatee miti. Kan cuuphame ijoollummaa waaqaa yookaan ilma waaqaa ta'uusaa mirkaneeffachuudhaaf miti. Maaliif yookaan immoo cuuphamuudha biyya lafaatirraa waa argachuuf miti kan cuuphame. Nuti maaliif cuuphame? Mucummaa Sillaasee argachuudhaaf, haqiinsa cubbuutiif, bilisa ba'uudhaaf kanaaf cuuphame. Inni bilisa ba'uudhaaf miti kan cuuphame. Mucummaa Sillaasee argachuudhaaf miti kan cuuphame. Haqamiinsa cubbuutiif miti kan cuuphame. Maaliidhaaf yogguu jennu dursaa ta'uudhaaf, barsiisaa ta'uudhaaf, mul'isaa ta'uudhaaf, qajeelchaa ta'uudhaaf, kasoomina argisiisuudhaaf. Kanaaf laga Yordaanos keessatti ni cuuphame. Warqeedhaan cuuphamuu danda'a. Dammaan cuuphamuu danda'a. Wantoota gatiin isaanii qaala'aa ta'e biyya lafaa kanarra jiran hundaan cuuphamuu danda'a Kiristoos. Maaliif? Warqeedhaan otoo ta'e warra warqee qaban qofatu cuuphama. Dammaan otoo ta'e warra damma qaban qofatu cuuphama. Akkasumas immoo wantoota bilicilici biyya lafaa kan yookaan immoo wantoota akkasumaan balaqqeessan biyya lafaa kanarra jiran, wantoota miidhagoo jedhaman biyya lafaa kanarra jiran waan kanaan otoo ta'e warra kana qaban qofatu, warra abbaa qabeenya otoo mootii ta'e akkas ta'uu danda'a. Garuu namni hunduyyuu akkasitti akka fayyuuf, akkasitti akka gara jireenyaatti deebi'uuf ni cuuphame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bishaaniin jechuudha. Inni sadaffaa cuuphaa keenya nuuf eebbisuudhaaf gooftaan keenya sooma keenya akkuma nuuf eebbiseef Wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti gara kawwaala Qorontos deemee halkan 40 guyyaa 40 isa diriirse otoo hin dachaasiin, isa dhaabe otoo hin taa'in, isa bane otoo hin cufin akkuma kadhate akkuma soome sana akkuma sanatti angafa barsiisaa qajeelchaa sirrii kasoomina dhugaa nutti agarsiisuudhaaf jecha akkuma sana akkuma godheef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ammas immoo namoonni hundi isa ilaalaniitu akka cuuphamaniif cuuphamee nutti argisiise malee halkan keessaa sa'aatii 10tti gaafa amajjii guyyaa 11 Kiristoos cuuphame. Kan kana godheef immoo akka namoota kaawwanii angoo mucummaa argachuuf,
yookaan immoo waan biraatiif otoo hin taane inni nu barsiisuudhaaf, barsiisaa ta'uudhaaf, kasoomina nutti agarsiisuudhaaf, dursummaadhaaf nu barsiisee jira jechuudha. Erga kana ilaallee maaliif cuuphamne nuti? Yookaan immoo nutiif ilma namaatiif cuuphaan maaliif barbaachise? Yookaan immoo maaliif cuuphamne? Ilmi namaa maaliif cuuphama? Namoonni baay'een gooftaan cuuphameera, ayyaanni cuuphaa akkana ta'eera jechuudhaan alatti maaliif akka cuuphamnu hin beeknu. Maaliif cuuphamna nuti? Tokkoffaa mucummaa Sillaasee argachuudhaaf. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:13 irratti akkasidha. Kan isa simataniif immoo ijoollee akka ta'aniif aangoo isaaniif kenne. Isaanis warra maqaa isaatti amananidha. Isaan kun Waaqayyotti dhalatan malee dhiigaa fi foonitii yookanis fedha dhiiraa fi dhalaatiin hin dhalanneen jedha. Fedha foonii yookaan fedha dhiigaatiin warra dhalatanii miti. Warra akka yaada biyya lafaa kanatti, warra akka yaada dachee kanaatti dhalatanii miti. Warra maalidha malee? Warra ijoollee Waaqayyo ta'anidha malee. Warra mucummaa gooftaa argatanidha malee. Kanaadhaaf iftaa addunyaa qulqulluu Phaawulos yogguu dubbatu gara warra Roomee boqonnaa 8:15 irratti yogguu dubbatu akkas jedha. Hafuurichi isin fudhattan hafuura ilmummaati yookaan mucummaati. Hafuura ilmummaati. Guddifamuuti malee hafuura gabrummaa isa sodaa jalatti isin deebisu miti. Hafuura kanas abbaa abbaa jennee Waaqayyoon ni waamnaa jedhe. Argitanii? Nuti amma warri amanne, nuti amma warri cuuphamne, guyyaa 40 fi guyyaa 80 keenyatti warri cuuphamne gabroota miti jechuudha. Warra sodaatu miti jechuudha. Warra harqoota cubbuu jala jiru miti jechuudha. Warra badiinsaaf qophaa'e miti jechuudha. Warra jiraatuudha. Warra ibiddi bara baraa nuuf qophaa'e miti. Warra baduudhaaf qophaa'e miti. Warra hin jiran hin jedhamneedha nuti. Warra abbaa qabuudha. Abbaan keenya immoo abbaa bara baraa mucummaa isaa kan arganneedha jechuudha. Kanaaf hafuurichi isin fudhattan hafuura mucummaatii jedha. Kanaaf mucummaa Sillaasee argachuudhaaf, ijoollee Waaqayyoo jedhamuudhaaf. Kanaaf namni kun yoo wareegamu kabajaa qaba, yoo boqatu kabajaa qaba, yoo waan kamiyyuu godhu kabajaa qaba. Maaliif? Ilma mootiiti waan ta'eef, ilma Waaqayyooti, ijoollee Waaqayyooti waan ta'aniif jechuudha. Inni Waaqni sun immoo Waaqa akkasumaanii miti. Waaqa waaqotaati, gooftaa gooftotaati, mootii moototaati, isa barriin lakkaa'amneef kaleessa achi har'a asi kan hin jedhamne, asi achi kan hin jedhamne, bakka hundatti guutee kan jiraatu Waaqa tokkicha gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos ilmummaa yookaan mucummaa isaa itti argachuudhaaf ni cuuphamna jechuudha. Inni lammaffaan haqamiinsa cubbuutiif. Maaliif cuuphamna nuti? Maaliif cuuphamuun barbaachise? Maaliif luba bira dhaquun barbaachise? Maaliif gara mana amantaatti dhaquun barbaachise? Kan cuuphamnuuf haqamiinsa cubbuutiif. Hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2:38 irratti yaada garaa keessanii geeddaradhaa yookaan gaabbii galaa. Cubbuun keessan akka isiniif dhiifamuuf tokkoon tokkoon keessan maqaa Iyesuus Kiristoosiin cuuphamaa jedhe. Maal keessan akka isinii dhiifamuuf? Cubbuun keessan akka isinii dhiifamuuf maqaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin maal ta'a? Cuuphama. Ni fayyituuti. Jireenya ni argattuuti. Du'arraa adda baatuuti. Kanaaf inni ibidda hafuuraa fi ibiddaan isin cuupha. Tole jettanii yoo ajajamtan jireenya bara baraatiin isin cuupha. Yoo diddan ibidda bara baraatiin isin cuupha. Tole jettanii yoo ajajamtan dadhabbiin kan itti hin jirre, boo'ichi kan itti hin jirre, gaddi kan itti hin jirre, cunqursaan kan itti hin jirre, dhiphuun kan itti hin jirre, xaariin kan itti hin jirre, ba'uun kan itti hin jirre, bu'uun kan itti hin jirre, riba dhabuun kan itti hin jirre, boo'ichi kan itti hin jirre, gaddi kan itti hin jirre, jireenya bara baraa isa Hisqeel jedhame sana, isa qonni asiitti kan itti hin jirre, isa daldala asii kan itti hin jirre, jireenya bara baraatiin isin cuupha tola yogguu jettanii. Lakki yogguu jettan raammuun kan itti hin rafne, ibiddi kan itti hin dhaabne, dukkanni kan itti hin ifne, ibidda bara baraatiin
isin cuuphaa. Tole yogguu jettan garuu ulfina isaatiin, jireenya bara baraatiin, dhugaadhaan isin cuuphaa jechuu isaadha. Kanaaf haqamiinsa cubbuutiif jecha ni cuuphamnaa jechuudha. Inni sadaffaa fi inni dhumaa maaliif cuuphamna kan jedhuuf fayyina bara baraa argachuudhaaf. Fayyina bara baraa. Gooftaa wajjin jiraachuudhaaf. Kiristoos wajjin baanii galuudhaaf. Kiristoos wajjin dhugaadhaan jiraachuudhaaf isa kana ni cuuphamne jechuudha. Kanaaf akkasidha. Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 15-16tti akkas jedha. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa. Uumama hundumattis wangeela lallabaa. Namni amane, namni cuuphame maal ni ta'a? Ni fayyaa. Namni hin cuuphamne, namni mooyyuu hin amanne itti murtaa'a. Maal kan hin goone? Wangeela kan dhaga'eedha. Deemaa jedhe jalqaba gara addunyaa hundaatti wangeela lallabaa. Wangeela erga lallabdanii hoo namni amanee cuuphames ni fayyaa. Namni hin amanne garuu itti murtaa'eera. Kan nun jedhe itti murtaa'eera. Maaliif namni hundi cubburraa adda ba'uuf, badiirraa akka adda ba'uuf, akka itti murtoofneef, akka yeroo cinqii sanatti, akka yeroo gaddaa sanatti, yeroo ilmoon haadhaaf hin geenye sanatti, yeroo abbaan ilmaaf hin geenye sanatti, yeroo haati manaa abbaa manaadhaaf hin geenye sanatti, yeroo abbaan manaa haadha manaatiif hin geenye sanatti murtii sana jalaa ba'uudhaaf warri amantan cuuphamaa. Warri amantanii cuuphamtan isin warri kun isin ni fayyitu. Warri hin amanne, warri hin cuuphamne garuuyyuu isinitti murtaa'eera jechuudhaan ni dubbataa jechuudha. Kanaaf inni asirratti ilaaluu qabnu gooftaan kan kana jedheef sababbii kanneeniif jechuudha. Qabxiin keenya inni jalqabaa karaawwan gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos ittiin cuuphaa bu'ure karaawwan sadi ilaallee jirra. Akkasumas immoo iyyuu maaliif cuuphamna kan jedhu karaawwan sadi ilaallee jirra. Akkasumas immoo iyyuu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos sababbiin inni iccitiitti mul'isuu danda'e tokkummaa fi sadummaa karaawwan sadi ilaallee jirra. Inni kunis immoo iyyuu karaa ittiin fayyuu dandeenyu, karaa ittiin jireenya argachuu dandeenyu, kasoominaa fi gaarummaa nutti agarsiisuuf jecha karaa inni ittiin nuuf jecha cuuphame qabxiiwwan kanneeniif jecha gooftaan keenya cuuphameera. Eeyyan gooftaan laga Yordaanusitti cuuphameera. Yaadannoo isaadha. Warri hin amanne akka amananiif, warri hin cuuphamne akka cuuphamaniif, warri badan akka deebi'aniif, warri dogoggoran akka deebi'aniif, akka cuuphamanii jireenya bara baraatti makamaniif. Maaliif namni otuu dhalatee guddate qofa otoo hin taane namni hin cuuphamne, namni hin amanne hin fayyu. Kan amane kan cuuphame ni fayya. Kan hin amanne kan hin cuuphamne immoo hin fayyu jedhamee dubbatamee jira jechuudha. Kanaaf namni amanee cuuphamuu qaba. Namni hin amanne barachuu qaba. Kan barate cuuphamuu qaba. Erga amane immoo gara cuuphaatti dhufee mucummaa Sillaasee fudhachuu qaba jechuudha. Kanaaf cuuphaan iccitiiwwan mana kiristiyaanaa irra hin deebi'amne keessaa ishee tokkodha jechuudha. Kanaadhaaf qulqulloonni Qusxunxiniyaatti walitti qabamanii 381tti qulqulloonni 150 ወነአምን በአሃቲ ጥምቀት ለስርየታ ኃጢአት ጩጳት አከተኒ አመና ሐቀሚንሰ ጩቦቲፍ ጀዳኒ ከንዱበተን ሰበቢ ከናዳፍ ጀቹዳ ከናፍ ኢብዳኒን ኢስን ጩጳይ ኢብዳኒን የጉን ኢስን ጩጵሞዩ ሰበቢን ኢብዳን እንት ጩፑፍ አከስ ጀደ አኒ ቢሻኒን ኢስን ጩጳ ኢኒገሩ አፉራፊ ኢብዳን ኢስን ጩጳ ኦዲን ወከን መንሽን አርከሳጅራ ገለባፊ ፍሬ ከነዳን ትባሱ kan qulqulloofne fi kan qulqullaa'e kan addatti baasu adda jira inkirdaada fi qamadii kan addatti baasu dhugaa fi soba kan addatti baasu sirrii kan ta'ee fi sirrii kan taane adda kanatti baasu haqa kan ta'ee fi soba kan ta'e adda kanatti baasu maal tarkasaatu jira manshiin harkasaa jira manshiin inni ittiin calleessu oddii isaa kan ittiin calleessu warra amananii fi warra hin amanne kan ittiin calleessu warra dhugaa ta'aniif warra dhugaa hin taane kan ittiin calleessu kanaaf inni warra amananii fi warra cuuphamaniif warra hin cuuphamne mooyyuu kan addatti baasu
manshiin harka isaa jira. Kanaaf inni ibiddaa fi hafuura qulqulluudhaan isin cuuphaa tole yogguu jettanii yoon tole hin jenne hoo manshiin harka isaa jira. Kan maal ittiin godhu dhugaa fi soba kan addatti baasu. Haqaa fi kana qanqaalame kan addatti baasu. Sirrii kan ta'eef sirrii kan taane addatti kan baasu. Kanaaf ibiddaan isin cuupha jechuudhaan qulqulluu Yohaannis cuuphaan kan dubbateef sababbii kanaafi jechuudha. Ani bishaan isin cuupha inni mooyyuu hafuura qulqulluu fi ibiddaan isin cuupha jedhee kan dubbateef qabxiiwwan gurguddoon isa kana jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu fi ibiddaan isin cuupha yogguu nun jedhu manshiin harka isaati jira. Dhugaa yoo dubbattan soba yoo dubbattan akka kanatti adda baasuu kan danda'u aangoo of harkaa qaba. Kanaaf kan cuuphame kan amane ni fayyaa jechuudhaan nutti meera. Egaa cuuphaa gooftaa keenya kabajnee jirra. Amma kan qophaa'uu qabnu inni hafuura qulqulluu fi ibiddaan nama cuuphu sun dhufuudhaaf jira. Manshiin harka isaati jira. Kanaaf qophaatii eegaa qophoofnee eegna. Kan nu barsiifate, kan nu gorfate Waaqni abboota keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barumsa dhageenyeen gaabbii gallee dhiigaa fi foon isaa fudhannee jireenya bara baraatti akka makamnuuf gargaarsa isaa nuu ta'u galanni abbaadhaaf galanni ilmaaf galanni hafuura qulqulluu waaqayyo tokkoof ameen.